Badri wanti guddaani waan kana hubachuudha. Waanumti kun maal akka inni ta'e hubachuutu namarra jiraata jalqaba. Maaliif haala uummanni keenya irra jiru irraa wajjin walitti hidhataadha waan ta'eef waanuma kana hubachuutu nurra jiraata jalqaba maal akka inni ta'e. Waa'ee dubbiidhuma kana mucaa namaa fuudhanii akka kanattiin foonsaa kukkutuun waa'ee warra du'ee duwwaa miti. Waa'ee warra jiruus waan nutti himu qaba waan ta'eef waa'ee waan kanaa jabeessine ilaaluutu nurra jiraata. Akkasumatti salphaatti namoota ajjeefame jennee bira darbuun nurra hin jiraatu. Walitti himuutu nurra jiraata. Waan ta'etu fuuldura keenya jira. Wanta fuuldura keenya jirutu jira. Wanta namni hin agarre, wanta namni hundumtuu itti hin qophaa'in, keessumatti uummanni Oromoo wanta inni ofirratti yaadaa hin jirretu fuuldura keenya jira jechuudha. Ergaa guddaadha qaba wanti kun. Sababiin isaa kaniin kana isin jedhuuf maanni diinonni Oromoodha ijaaramanii jiru, horii horatanii jiru, jibba hidhataniitu jiru, caasaa mootummaa fudhatanii jiru. Inni kun immoo balaa guddaa baatee adeema gam tokko. Gama kan biraadhaan uummanni Oromoo mootummaan qabu, uummata mootummaan qabnedha. Sababiin isaa mootummaan inni qabu nafxanyaadhaan harkaa fudhatameera. Hidhannoo hin qabu. Woboo isa daggalee jirurraa kan hafe uummanni Oromoo akka uummataatti hidhannoo hin qabu. Qabeenyi isaa harka isaa keessa hin jiru. Caasaa mootummaa harka isaatii hin qabu. Fira isaaf dubbatu tokkitti hin qabu. Kun wantoota kana lamaan yennaa wal bira qabdee ilaalte rakkina biyyi sun keessa jirtu immoo rakkoo caasaan bulchiinsaa laamsha'uu nageenya qaamni eegsisu dhabamuu uummanni nagaadhaan bahee galuunsaa balaa jala bu'uu gaafa hunda kana walitti qabdee ilaaltu balaa guddaan akka fuuldura keenya jirutu nutti himaa jira. Isa kana akka walitti himuu qabnu. Bara 1994 keessatti duguuggaa sanyii jedhamee Rwaandaa keessatti kan raawwatame haala akkasii keessatti. Kanaan dura namoonni tokko tokko jecha duguuggaa sanyii jedhamu garmaleetti fayyadamanii ta'uu danda'a. Amma garuu balaan kun bilchaateetu achi as ba'ee jira. Akka uummataatti uummata Oromoo irratti achi as ba'ee jiraasii jedhaadha. Wantoota amma ati sila kaaftee beeksifte waa'een loltuu Eertiraa Oromiyaa seenuun, loltuun Amaaraa Oromiyaa seenuun, loltoonni warri kan federaalaa jedhamanis immoo ajaja namicha hamma miliyoonii tokkootti yoon ajjeese iyyuu homaa miti namicha jedhurraa ajaja fudhataa hojii hojjechuun isaanii jibbi Oromoodhaadha. Kana kan beeffadhu. Amma mootummaadha kan jedhamu kan humnaan aangoo qabatee jiru aangoo duwwaa kan barbaadu miti laabadha. Itoo aangoo duwwaa barbaade baay'ee rakkina qabu. Maaliif bara wayyaalees jiraateera uummanni Oromoo akka kanatti. Aangoo duwwaa miti kan barbaadu. Jibba gadi fagaataadhaa fi sodaa gadi fagoo uummata Oromoo irraa qaba. Haala akkanaa kana keessatti kanii duguuggaa sanyii wanti jedhamu kan raawwatamu. Amma duguuggaa sanyii gaafa jedhamu fakkeenyaaf Rwaandaatti gaafa 1994 raawwatamu miidiyaaleen addunyaa gaafa gabaasanii saboota wal jibban lamaantu wal fixee. No! Waa'ee wal jibbiinsa sabaa miti waa'een duguuggaa sanyii. Waa'ee jaalalaaf waa'ee jibba sabootaa miti. Jibbi Rwaandaa keessa jiraachuunsaa Hutuuf Tutsii gidduu jibbi jiraachuunsaa dhugaa. Garuu jibba sana miti kan dhumaatii fide. Jibbi suni jibba seenaa dheeraa qabu. Seenaa dheeraatu dugda duuba isaatti jira. Kan bara dheeraatu dugda duuba isaa jira. Tokko jira. Lammaffaa mootummaa qawwee hidhatee dargaggoota qawwee hidhachiisee jibba saba tokko hidhachiisee sanyii tokko lafarraa fixuudhaaf murtii murteessee ka'etu jira. Sanyii sana lafarraa fixuun immoo kaayyoo qabatu. Maanni kaayyoonsa jara kana yoo lafarraa fixnee aangoo keenya hambifachuu dandeenyaa kan jedhutu dugda duuba isaa jira. Amma namni yeroo baay'ee kan inni haasa'u waa'ee dhuma jibbaaf waa'ee walitti bu'iinsa sabaa lamaanii haasa'u. Sabi lama yoo walitti bu'ee duguuggaa sanyii dirqama fiduu dhiisuu danda'a. Maaliif walitti bu'iinsa jechuun qaama lolaaf qophaa'e lamatu walitti bu'aa jechuudha. Duguuggaa sanyii jechuun garuu lafa itti qaamni lama walitti bu'etti miti kan raawwatu. Inni tokko hidhatee qawwee hidhatee qabeenya qabaatee caasaa mootummaa qabaatee jibba sabaa immoo hidhatee yeroo qophaa'u inni tokko immoo kan isa ittisutuun qabaatin qabeenyatu harkaan qabaatin caasaa mootummaatu harkaan qabaatin qawweetu harkaan qabaatin qabeenyatu harkaan qabaatin akkuma isaa qullaa kan ta'u kana keessatti kanii duguuggaan sanyii raawwatamu.
structural foundation qaba genocide wanti jennuun kun kanatu mul'ataa jira amma biyya keenya keessatti. Isa kana uummanni keenya akka qoosaatti ilaaluu irra jiru. Wanti nuyi amma dhageenye kun nu rafaasiseera yennaa ta'e. Wanti nuyi amma argaa jirru kun nu rafaasiseera yennaa ta'e kun qarqara dubbichaa yuun keenya. Qarqara dubbichaa hin geenye laabadre. Qarqara dubbii sanaa hin geenye wanti amma raawwatan. Namoonni akka kanatti foon namaa kukkutanii nyaatan kun qawwee hidhatanii Oromiyaa keessa jiru amma. Namoonni akka kanatti foon kukkutanii nyaatan foon namaa murmuran kuni ituu ati qawwee kennitee fi waan dandeessan hojjedhaa nama hundumaa irratti jetteeni maal hojjetu? Maal godhu meenatti? Isa kana hojjechuudhaaftu qophiin qophaa'amaa jira. Uummanni keenya waa'ee aangoo, waa'ee maaliyyootu hin ta'in immoo lafarra uummata lakkoofsi isaa nama naasisu fixuudhaaf qophii godhamaa jirutu jira. Abiy hamma miliyoona tokkottu yoo finde homaa mitii jedhee afaaniin dubbachuusa hin dagatin. Tokko jedhee qabata. Lammaffaa mootummaan naannoo Amaaraa adda bilisummaa Oromootiin qabee uummanni Oromoo diina kooti jedhee ifatti himachuusa isa kanaaf immoo Abiyyi wajjin walii galee loltuu erguusa hin irraanfatin. Abiyyi afaan isaatiin uummanni Oromoo ana jala hin deemu taanaan waanan jedhe hin fudhatu taanaan akka inni lafaan kaanettan cabsa jedhee afaan isaatiin dubbachuusa hin dagate. Isa kanatu achi as nutti adeemaa jira. Kan walitti himuu qabnu amma isa kana. Teenyee duunamoo maaloodha kan nuti hojjennu. Yeroo itti duguggaan sanyii ifaan ifatti ija keenya duratti duguggaan sanyii yeroo qophiin taasifamu miidiyaadhaan jibbi Oromoo kan akkas dubbatamu. Qabeenya horatanii warri Oromoo fixuu barbaadan qabeenya qabatanii yeroo isaan Oromiyaatti nam'an. Yeroo mootummaan tokko akka mootummaatti si ajjeesee ka'ee du'a kee yeroo himachuudhaaf jettu immoo lakkisi miti kan du'e Amaaraadha yeroo inni siin jedhu. Maalidha kan adeemaa jiru? Uummata keenyatti balaa hin tilmaamamnetu as adeemaa jira. Kanaaf isa kana namni hundumtuu beekee qophaa'ee taa'utu irra jira. Teenyee duuna moo maal goona kan jedhu. Kanaaf dubbii Shaaroo Biteetti irratti raawwate. Dubbii Oromoota Walloo irratti raawwate akkuma waan achitti jalqabamee achumatti raawwateetti akkam fudhanne. Dogoggora guddaa nuti ta'a. Tokko kan. Lammaffaa kana dubbadheen siite. Lammaffaa wanti Shaaroo Biteetti irratti raawwatan viidiyoo isaa waan nuyi waraabamee ergine malee irra deddeebiidhaan Oromiyaa keessatti raawwatan. Hin argine isin badri mucaa namaa harka isaa muranii Gujii keessatti yeroo mukatti fannisan. Hin agarree kan. Irra deddeebiidhaan raawwatameera. Qophiin isaa jira. Murannoon isaa jira. Mucaa namaa jumlaadhaan lafarraa fixuudhaaf qophiin kanaa jira. Ga'umsi isaa jira. Qabeenyi isaa jira. Ija jabinni mucaa namaa lafarraa fixuudhaaf caasaa mootummaa keessa jira yeroo ammaa kanatti. Isa kanan akka walitti himuu qabnu. Gadi fageenyaan kun hubatamuutu irra jiraata. Kanaan dura jechi duguggaa sanyii jedhamu garmaleetti fayyadamnee ta'uu danda'a. Amma garuu dhugaa ta'ee nutti adeemaa jira. Isa kana uummanni keenya dammaqinaan of ilaalee namni hundumtuu hubannoodhaan adeemuutu irra jiraata kan jedhu haasa'uu barbaadee tadi bada. Kana muummichi ministeera paarlaamaa irratti gaaffii ajjechaa kanaan wal qabatee miseensota paarlaamaa irraa dhiyaateef deebisaan laanne kabiraa mootummaa naannoo Oromiyaatis ibsa baasee abaa'uun shanee naannoo addaa godina addaa Oromoo Walloo keessa akka hin jirre oduma beekamuuf hin taaleyyeef qondaaltonni naannichaa haleellaa kana raawwachuu isaanii miidhaa kana badii kana geessisuu isaanii dubbatee garuu ibsa sammaayirraa akka waan kaasaniiti. Kabiraa uummanni naannichaa immoo mootummaan naannoo Amaaraa maqaa abaa'oo shaneetiin haleellaa kana nurratti raawwatee akka kana nurratti raawwatee miidiyaa isaatiinis deeggaree dubbiin kun sirrii akka ta'etti yaadni akka fudhatamu taasisee jira. Dhiibbaa godhee jira. Komii jedhu dhageessisaa jiru. Mee mootummaan naannoo Oromiyaa erga abaa'oon shanee naannicha hin jiru jedhee muummichi ministeeraa immoo humni naannoo Amaaraa kun humna gaafatama isaaniitiin wareegama kafalanii bakka feenetti bobbaasna yaadni yoo erga dhufe rakkoon kun itti deebi'ee mudachuu mala Dr. Ittaanaa maaltu fala? Isa kana ilaalinne sila siin jedhanii isa kana jalqabaa qaamni aangoo qabatee jiru
waan kana ajjeefamuu kee duwwaatu hin ta'in nan ajjeefamee jettee akkati dubbattuuf illee carraaseen kan galagalchii kanaadha nama ajjeeftee siin jedha asitti deebi'e isa ajjeefamte jechuudha nama ajjeeftee siin namoonni lama carraa argatanii yoo waa'ee ajjeechaa Oromoodhaa Walloo keessatti kan raawwatame yoo dubbatan torban lama caalaa duulli adeemsifame waanuma isaan afaan baasanii dubbataniif maaliif dubbatamuu hin qabu kan jedhu isa kana dhala inni qophii caaseffama qabutu jira balaa nuyi hin tilmaamneetu nu fuuldura jira kan ani jedhaa jiru isa kana qaama mootummaatu ofuma isaatiin qophii qaba uummata tokko maqaa isaa balleessee akka bineensaatti bocee lafa kaa'ee uummatatti himee gaafate ajjeefamtu bineensaan ajjeese jedhee himata. Ilaa amma uummata Oromoo akka bineensaatti bocee sammuu namaa keessa kaa'aa jira. Abaa'oo Shanee jedhee. Abaa'oo Shaneen kun maa inni yooti jette namni sitti hin jiru. Garuu yoo namni ajjeefame Abaa'oo Shaneetu godhee siin jedha. Yoo namarratti wanti suukanneessaan hojjetame Abaa'oo Shaneetu hojjetamee siin jedha. Wanta mucaan namaa hojjechuudhaaf fedha hin qabne gaafa gurri namaa dhaga'u gaafa iji namaa argu Abaa'oo Shaneetu godhee siin jedha. Fakkiin uummanni biyya sanaa saboonni biyya sanaa Oromoodhaaf qaban fakkii bineensaa akka ta'uuf tokkoffaa miidiyaadhaan hojjetamaa jira. Lammaffaa caasaa mootummaatiin hojjetamaa jira. Kanaaf mootummaa naannoo Oromiyaa seettee fi mootummaa naannoo Oromiyaa wanti jedhamu lafarra hin jiru. Kan jiru mootummaa nafxanyaati. Caasaa mootummaa naannoo Oromiyaa jedhamu sana qabatan hojjetaa jiru mootummaa nafxanyaati. Namoota achi keessa hojjetanii Oromoo ta'uu danda'u. Akkanuma bara Minilikis kanumatti ture waan ta'eef. Kan ergamee nyaatutu jira. Mindaa fudhatee biddeensaa nyaatee garaa guuttatee kan dhaqee rafutu jira. Kan akka horiitti jiraatu namni baay'eedha nama akkasii. Kunoo gurbaa biyyiif kootii baatu kana dabalatee hamma kaadiree gandaatti kan akka horiitti jiraatutu baay'eedha namni. Mindaadhuma kennitee fi garaasaa yoo guuttate homtuu kan ittiin dhaga'amne baay'eedha namni. Namoota akkasiiti kanii nafxanyaadhaaf qaxaramee hojii nafxanyaa hojjetaa jiru. Kanaaf caasaa mootummaa nafxanyaatis jechuu kooti caasaan sun. Sana dhaqanii sodaa guddaatu nu fuuldura jira. Uummata keenya fuuldura sodaachisa guddaatu jira kan ani siin jedhe. Kanaaf warri mootummaa naannoo Amaaraa maal akka barbaadan himatanii. Tokkoffaa biyyi Oromiyaa jedhamu hin jiru. Biyya keenyadha jedhanii. Hamma Booranaatti biyya keenyadha jedhanii. Gama lixaatiinis akkuma jirutti hamma daangaa Sudaanitti biyya keenyadha jedhanii. Gama bahaatiinis hamma dhaqee daarii Jibuutii ga'utti biyya keenyadha. Biyyi Oromiyaa jedhamu hin jiru jedhanii. Tokko kana qaban. Lammaffaa matsaafa barreessaniiru. Matsaafa barreessanii maxxansanii baasaniiru. Biyyi amma magaala Finfinnee jedhamu kan Oromoon magaala kooti jedhu sun magaala Amaaraati. Seenaadhaanis kan Amaaraati. Kan irra qubatee jirus Amaaraadha. Biyya Amaaraati. Oromoon lammata gaafachuu hin qabu waan akkasii jedhanii matsaafatu maxxanfamee ba'e badrii yoo tarii nagarre ta'e afaan Amaaraati. Egaa jarri qophii isaan godhanii guutummaadhaan guutuutti fiixaan ba'aadha siin jechuu kootiisa dogoggoraan hojjetamu afaanii nama ce'amee wanta dubbatamu yookaan jibbuma xixiqqoorraa ka'ee wanta haasa'amu miti. Caasaadhuma mootummaa naannoo tokkootu bobba'ee jalaa ka'ee hamma gubbaatti qophii taasisaa jira. Oromoo ajjeesuudhaaf, Oromoo fixuudhaaf. Mootummaa silaa inni giddu galeessa jira mootummaadhaa ati jettuun immoo eeyyama kenneefiitu jedhaa hojjedhaa jedhan maaliif hin barbaadu ija kootiin si arguu hin barbaadu ati mootummaa koo miti dheeraan Oromoo. Kanaafi ana nan fudhattan taanaan bineensa hiikee sanitti gadhiisaa. Kunoo bineensa hiikee gadhiiseetu mucaa nama akka bineensaatti foonsaa nyaachisaa jira. Kana kan godhu Abiyyii fi ergamtuu Abiyyiif ergamtu kan kana hojjetaa jiru. Kanaaf jarri kun maaliifitu cal jedhu yoo jette akka inni hojjetamu barbaadu. Isaantu qopheesse. Isaantu leenjise. Warra kana hojjetu. Isaantu meeshaatti kenne. Isaantu qabeenya kenneef. Akka isaan seeratti hin dhiyaanne. Isaantu uwwisa kenneef. Ija mootummaa duratti barkan namni mootummaa naannoo Amaaraa ija isaa duratti barkan namni ambulaansii keessaa butamee akka kanattiin reeffi lafatti gadi reebamu ija mootummaa duratti. Akka seeraan ittiin gaafatamneef
kan uwwisa kenneef jira. Kana yoo hojjettan hojii gootummaatii jedhee dubbataa jira. Waan tokko duwwaatan dubbadhee siifidha. Asaaminoo Tsiggee ituu hin du'in waan dubbate qaba. Loltoota Liyyuu Haayilee Amaaraa kan jedhamu kan leenjise Asaaminoo Tsiggeeti. Yaada Asaaminoo Tsiggee ittiin leenjiseen hojjetaa jiru Liyyuu Haayileen Amaaraa. Maal jedhe gaafa isaaniin eebbisiisu al tokko balaa jaarraa 16ffaa keessa nutti aggaamametu amma nutti deebi'ee jira jedhe. Waggaa 500 dura balaa nutti aggaamametu amma nutti deebi'ee jira. Hojiin keessan balaa kana Amaararraa maqsuudha. Amma gaa'anachi keessa lixee hin dubbatu. Diraamaan jaarraa 16ffaa eenyuuf eenyuun gidduutti kan jedhu namni waanuma xiqqoosee waa'ee biyya sanaa beeku hin beeka. Tokko kan ture jaarraa 16ffaa keessa sochii uummata Oromooti. Lammaffaan immoo lola mootummaa kaabaa sanaa kan mootummaa kiristaanaa jedhee of waamuu fi mootummaa Ahmed Ibn Ibrahim El-Gaazii gidduutti lola adeemsifameedha. Kana lamaanidha jechuudha. Gam tokkoon Oromoodha, gam tokkoon immoo humna Islaamummaa jechuudha. Kana lamaanidha. Isa kana loluudha hojiin keessanii jedhee addababa'ii irratti ituu saboonni Itoophiyaa dhaga'anii dubbate Asaaminoo Tsiggee. Mootummaan naannoo Amaaraa dubbatee kun dogoggora hin jenne. Sirrii miti hin jenne. Hojiin keessan kana miti kan biraadha hin jenne. Yaada kanaan hojjetamaa jira. Yaada kana hidhatanii dhufaa jiru Badri. Kanaaf isa kana ofirratti beennee tocho'uutu nurra jiraata. Amma jara biraa wanti nu eegnu hin jiru. Nuuni hammam qophoofneerra. Duuniyyuu qophii nama barbaada Badri. Dhugaan siin jedha. Duuniyyuu qophii nama barbaada. Yoo hin duune jenneyyuu qophii nu barbaada. Dammaqinni uummata keenyaa sadarkaa sanarra waan jiru fakkaanne. Kanaaf waan kana deddeebiin dubba. Lafa inni itti dubbii ilaalaa jirruu fi lafa dubbiin ga'etu adda ba'ee jira amma. Nuyi kan haasa'aa jirru waa'ee nagaa waa'eef kanaaf ta'e. Tigraay irratti wanta hojjetame sana uummanni keenya dhaga'eera yennaa ta'e. Iseen kun shaakaladha. Wantuma xiqqoodha kun. Akka isaaniitti wantuma xiqqoodha kun. Inni guddaan Oromiyaa keessatti raawwatamuudhaaf deeme. Loltuun Eertiraadha. Kanaaf kan inni dhufe. Fixuu dadhabne adda bilisummaa Oromoo loltuu bilisummaa Oromoodha. Fixuu dadhabne injifachuu dadhabne jedhanii gaafa iyyatanii akka itti fixan illee jira. Loltuu barbaachan nattu uummatuma inni keessa jiraatu wajjiniin duguugdee lafarraatu balleessita. Gaafa sanatu harka kennata namni kan jedhuuni kan loltuun Eertiraa dhufee jiru jechuudha. Isa kanaaf kan inni dhufe malee dhadhaa nama dibuudhaaf miti biyya keessii eeguudhaafis miti loltuun biyya alaadhaa loltuun biyya diinaa dhufee wanta Oromiyaa nu eeguuf hin qabu. Kanaaf kan inni dhufee biyya seenee jiru nama fixuudhaaf lafarraa. Nama ajjeesuudhaaf. Wanta Tigraayitti dhageenye sana toon ta'in dachaa 15 kan ta'u Oromiyaa irratti raawwachuudhaaf. Maaliif akka lafaan kaanettanis hin cabsaadhaan kana biyya jedhaa jirudha. Akka lafaan kaanettanis hin cabsaanii bari waa'ee siyaasaa miti. Ilaa Badri waa'ee siyaasaa miti. Amma lafa itti namni keenya eeguu fi lafa dubbiin ga'aa jirtu gargar ba'aa jira kan hin jedhu kana. Waa'ee siyaasaa yoo ta'e Oromoon siyaasa maalii jira amma biyya Itoophiyaa keessa? Oromoon immoo siyaasa isa kam keessa jira? Warri siyaasa adeemsisan hundumtuu mana hidhaa seenanii. Inni hafee ajjeefame. Waajjirri isaan qaban hundumtuu cufame siyaasa dhumeedha. Hin jiru siyaasa. Filannoo wanti jedhamus hin jiru. Maaloodha kana bii barbaadaa jirudha. Maal barbaadaniiti? Maaltu hafe amma? Maaloodha kana fee jiru? Isiniin cabsaan kuni maaltu hafee jira? Uummati kun lubbuu isaa duwwaadha kan keessatti hafee jiru. Lubbuudhuma isaa sanan balleessaa haadha amma adeemsitee himamaa jiru. Isa kanadha kan namni dammaqee eeggachuu qabu. Fala kan barbaadus isa kana. Siyaasa maal ummiti amma? Isinuma lafarraa sin balleessa hamma anaanii nugusa jettee na fudhattanitti isinuma lafarraa sin balleessaa dhaara. Abbaa baduu Waaqayyotu beeka. Garuu kan inni adeemaa jiruuf kan inni jedhaa jiru isa kana. Qophiin godhamaa jirus isa kana. Milishaa Amaaraa jibba Oromootiin machaadha. Jibbaan kan machaadha. Jila sila waa'ee Rwaandaa waa'ee Huttuuf waa'ee Tottisiisee kaase. Jibba kaleessaa fi jibba har'aa jilba torban lamaa miti laa. Jibba jaarraa hedduu seenaa kan qabu. Jibba seenaa qabudha. Jibba gadi fagaata. Isa dhaqanii Asaaminoo Tsiggee dubbatee jiru.
milishaa akkasitti erguuni nagaadhaaf miti. Warra nama ajjeesee hin quufneen siin jedhaa milaa waan ija keenyaan arginu. Du'uun kee kan isaan hin quubsine milishaa akkasiitti kan isaan ergaa jiran. Ga'aa miti du'uuni. Oromoo nama jedhamuuf du'uun ga'aa miti. Du'eeyyuu reeffisaa gargar mummuramuu dhaqa. Jedheen milishaa yaadutu Oromiyaatti ergame. Eertiraanis kanuma kan Eertiraan Oromiyaatti bobbaafamteef isa kana hojjechuudhaaf uummanni keenya hundumtuu guutummaansa sadarkaa kanatti kan inni dammaqee eeggachuu qabu kan jechuudha. Amma kan dubbatamaa jiru humni waraana bilisummaa Oromoo bosona jiru caasaalee mootummaa diiganii humni isaa irreen isaa jabaachaa waan dhufeef kan ammoo mootummaan to'achuu dadhabee akka waan gargaarsatti kan gara sanitti bobbaafame. Kun yoo dhuguma ta'e haalli naannicha mudatu maal ta'uuf jira? Fakkeenyi isaa akkuma sila siin jedhe fakkeenyi isaa wanti xiqqoon tokko Tigraayitti mul'ateera. Qe'een namaa hin gubataa, namni garmaleedhaa ajjeefama, dubartoonni hin gudeedamu, namni hin buqqaa. Inni kun egaa fakkeenyi xiqqoon tokko Tigraayitti mul'atee jira. Kanaafi wanti daangaa biyya tokko keessa jiru, biyya tokko keessatti wanti tokko gaafa akkasitti koomitii hunda keenya ilaallata. Daangaa biyya tokko keessatti jiraataa jirra. Akka dhimma sabaaf sablammootaatti dubbatamuu qaba kan jedhaa turreefi isa kana. Wanti ollaa kee tuqe mana kee dhufuumsaati. Mucaan namaa ta'uusaarraan kan ka'e gaafa inni miidhamu namummaan sitti dhaga'amee sirrii miti kun hin ta'u. Waa'ee lolaa miti, waa'ee dirree lolaa, waa'ee maalii miti. Nama mana isaa jiraatu dhaqee loltuun gaafa mana irratti gubu. Gaafa daa'imman shamarran hayyoota gaafa loltuun Eertiraa gudeedu. Gaafa nama gadi waamanii balbala isaa irratti rashananii sirrii miti kan jennuu fi kana. Kanaaf fakkeenyi isaa maaltu ta'uuf deemaa onaan jette fakkeenyi isaa xiqqoo Tigraay keessatti mul'ate. Isa kanatu Oromiyaa keessatti akka irra deebi'amuuf dachaa hedduudhaan akka irra deebi'amuuf kan ta'aa jiru maaltu ta'an egaa isa kana dhaqanii nu fuuldura jiru kan diinni nuuf karoorse isa kana. Kanaafi isa kana ofirraa maqsuudhaaf yaadaanis akkuma salphaatti fudhannee ilaallee dhiisuu nurra jiraatu. Sadarkaan itti yaadnu sadarkaa itti qaamni aangoo mootummaa qabate tokko waan qabu hunda fudhatee bobba'ee Oromoo waan jedhamu lafarraa balleessuudhaaf akka inni socho'aa jirutti hubannee beekuutu nurra jiraata. Kanaaf maaltu ta'uuf deemaa isa jetteefi fakkeenyi isaa Tigraayitti mul'ateera sin jechuudha. Tulamee akka waliigalatti Dooktar Ittaanaa Habtee biyyi muddama keessa jirti siyaasaan hunduu wabbadee jira isinuu kaastanii jirtanii Oromoon ammoo akka kaleessatti miti yaada jiru jira yeroo rakkoon dhalatee wal cinaa dhaabbachuun waliif sagalee ta'uun akka duraanitti miti qabsoon Oromoodhaa gatantaree jira waan jedhamu jira qabsoon kun deebi'ee akka utubamuu fi dhabamarraa if hambisuuf ummatichi maal gochuu qabaa waraanni Eertiraa akka ba'uuf dhiibba maaltu taasifamuu qaba. Dhimmi keenya dhimmuma keenya dhimma nama kan biraa ta'uu hin danda'u. Kanaaf Oromoon waan of harkaa qabu qaba. Waan of harkaa qabu sana jabeessee duguugee isatti fayyadamuudha. Wanti inni jiru jechuudha. Tokko waa'ee humna namaa qabu Oromoon itti fayyadamee hin beeku. Ittis fayyadamaa hin jiru. Kanaaf humna namaa sanatti fayyadamuudhaaf qophii ta'uutu irra jiraata kan jedhudha. Inni jalqaba. Wantoota Oromoon of harkaa qabu keessaa inni guddaan tokko humna namaati. Humna namaa guutummaa Oromiyaa uwwisee jiru uummanni Oromoo of oolchuudhaaf of baraaruudhaaf itti fayyadamuu danda'a. Maal godhee itti fayyadamaa isa jedhuufi si'a dhibba keessa deebinee haasofneera. Irra deddeebinee itti neerra uummata keenya. Kan si ficcisiisaa jiru si gidduu jira. Kan si nyaataa jiru suma gidduu jira. Fagoon naqinii caasaa OPDO
kan biltsiginnaa jedhee of waamu kaabineense kaadireense isa gidduu jiraataa jirti. Isa kana buqqistee hidda buqqistee gatu jara buqqistee ari'uu waajjira keessa ariitee ofii keetii immoo kan kooti nama jettu bakka buufachuu. Filannoo miti humnaan. Filannoo waan ta'e jedhamu biyya Itoophiyaa keessa hin jiru. Humnaan itti dachaatee baatee buqqaatee manaa baatee nama 5 waajjira qabattee teessu. Nama 5 ari'uutu sirra raata. Kan si ajjeesisaa jiru qeerratti kan si qalchiisaa jiru jedhadha. Namni kan biraan hin jiru. Jarri kun immoo dhugaasaa walitti dubbanne yoo inni ilmaan wasiilanii ilmaan eessummanii ganda keessaa ba'anii hojjetanii. Numa gidduudhaa ba'aniitu dhaqanii ani dura taa'aa gandaati, ani milishaadhaan ajaja, ani faayinaansiidha, ani maaliyyoodha jedhaniitu kaabineef kaadiree wal guurtee wattaaddarri Eertiraalleetu nafin, wattaaddarri Amaaraalleetu nafin kan ijoollee Oromoo hafnaan amma affeeranii qeerratti filachiisuudhaaf deemu. Jara kanadha teessumni sirna nafxanyaa Abiy. Humna namaatti fayyadamuu jechuun isa kana. Diinni Oromoo kan biraan hin jiru kanuma duwwaa. Kanuma diinni Oromoodhaan kanuma duwwaa. Wanti kan biraan hin jiru. Sirna kana isa of keessaa buqqisee gatu. Kanaaf qabeenyi harka Oromootti hafe tokko isa kana. Qabeenyi inni lammaffaan ijoollee hidhattee bosona jirtu waraana bilisummaa. Qabeenyi lammaffaan isa. Isa kana akka inni bal'ataa adeemu. Akka humni isaa jabaataa adeemu. Akka inni iddoo hunda gahuu danda'u. Waan danda'an hunda jabeessu. Lama. Sadaffaani waa'ee paartilee Oromoo. Paartileen Oromoodha. Waajjirri isaanii cufameera. Sirriidha. Namni isaanii kan isaan deeggarus, kan miseensa isaanii ta'es, kan isaanii nu hojjeta jedhanii waajjira keessa ta'an hundumtuu mana hidhaatti galeera. Kan hafee jiru hayyuu dureewwan duwwaadha. Warra dura taa'aa paartii duwwaadha. Paartiin kun immoo lama qofaadha amma. Paartii kan biraan hin jiru amma kan Oromoon yeroon kun kan inni Oromoo fayyade keessaa inni guddaan tokko paartii maqaa Oromootiin tocho'an dhibba meeqa calalee ayyallaatti dhaqeetu kan Oromoo inni dhugaan kami paartiin Oromoodhaaf quuqamu kan jedhu ifa baasee lafa kaa'eera. Kanaaf wanti nama rakkisu jiru siin jechuu kooti lamuma qaba Oromoon paartii KFO'dhaa fi ABO kan jedhama. Jarri kuni hojii siyaasaa hamma danda'an akka hojjetaniif jara kanas jabeessu. Warruma jiru jechuudha. Warruma jiru waan isaan hojjechuu danda'an jara kana jabeessu. Inni kun immoo haasaadhaan utuu hin ta'in hojiidhaan kan inni mul'achuu qaba. Egaa gama siyaasaatiin gaafan siin jedhu paartiin siyaasaa Oromoodhaa ammayyuu hayyuu duree yookaan dura taa'aa qofaatu hafee jira yennaa jenneyyuu humna jabaadha qabu isaaniyyuu. Humna jabaa qabu. Maanni humni jabaa namni qabu siin jedhu wanti isaan hojjetan garaa Oromoo keessa jira. Garaa Oromoo tokkoon keessa jira. Wanta Oromoon barbaadu hojjetu waan ta'eef wanti isaan dubbatan dhaga'ama qaba. Waan isaan amma waamicha irratti dhiyeessan jira. Mootummaa ce'umsaa Oromiyaa ijaaruu kan jedhamu jechuudha. Kun guutummaa Oromiyaa keessatti akka hojiirra ooluuf sochii bal'aa taasisaa jiru. Isa kana yeroo caasaa ganda keessaa diiguudhaaf sochoonu isa kana immoo ijaaruudhaaf wajjiniin socho'uutu irra dhaabata. Uummanni keenya wantoota kana sadan wal faana hojjechuu hin danda'a Oromoon. Dammaqinni jiraachuutu irra jiraata. Dammaqinni sadarkaa olaanaatti sadarkaa itti diinni keenya yaadu otoo hin ta'in isa gararraa ol dabarree